Artisti Haacaaluu Hundeessaa lubbuun darbus hojiin isaan waliin waan jiruuf yaadannoo isaaf ammoo waan isaaf malu kaa'uu qabnaa jedhe Artisti Galaanaa Gaaromsaa. Yaadni isaa akka itti aanutti dhiyaatama. Hacaaluun nama hin duune ta'uusaas beeka. Foon namaatu du'a malee seenaan namaa akka hin duune nan beeka. Hacaaluun du'uusaa miila koo mirgaaf harka koo mirgaa ija koo mirgaatu bade. Hacaaluun akka hin duunetti yaadus erga Hacaaluun du'ee kaasee waanin godhu dhabee waanan gochuu barbaades gochuu dadhabee dubbadhee hin beeku miidiyaatti. Hacaaluun hiriyaa koo mana hidhaa Karchallee Ambootii kaaseetu. Hacaaluun ilmoosaa dura ana dhalche. Karaa Hacaaluun baaserra nas ga'e. Gara alaatti imimmaan gara keessaatti dhiiga boo'aan jiraadha. Garuu Hacaaluun wareegameera dhaqeen fidu wabiin ta'uufi homaa gochuuf hin danda'u. Boo'uun qofti sana Hacaaluu nan galchisiisu. Hacaaluun gaafa hospitaalaa baasu kaanee Hacaaluun akka Finfinneetti awwaalamu fedhii koo fi fedhii namoota hedduuti. Injinar Taakkalaan naa bilbiltanii mazagaajaatti fidii koottuu naan jettanii turtanii maatii isaatiinis wal sin quunnamsiiseen ture. Obbo Shimallis Abdiisaas naa bilbilanii isteediyeemii Finfinneetti yookaan iddoo Taakkalaan siin jedhetti fidii koottuu naan jedhanii yaaleen ture.